akka biyyaatti mul'ata biyya kana jijjiiruu, misoomuu, guddachuu, badhaadhina dhugoomsuuf hawwii fi fedhiin mootummaa keenya hanqinoolee akka biyyaatti guddaa qabnu keessaa inni jalqabaaf inni tokko mana jireenyaati. Mana jireenyaa magaalaa keessattis baadiyyaa keessattis hanqinni sin jira. Inni nuti jirus immoo standaardii isaa baay'ee gad bu'aadha. Manni jira yoo ta'e ibsaan hin jiru, ibsaan yoo jiraate bishaan hin jiru, bishaan yoo jiraate manni fincaanii gahaa ta'e hin jiru, bakka manni fincaanii jirutti immoo baayogaaziin hin jiru. Kana sirreessuuf magaalota baay'ee keessatti koriidara jalqabnee jirra. Magaalonni keenya jijjiiramuu jalqabanii jiru. Ammas hojii baay'eetu nurraa eegama. Haa ta'u iyyuu malee kan kanaan duraarraa waan fooyyee qabu akka biyyaatti akka naannoo keenyaattis mul'achuu jalqabee jira. Baadiyyaa ceesisuu hin dandeenyu moo ta'e uummanni keenya baay'ee kan jiru baadiyyaa keessa waan ta'eef jireenya isaa fooyyessuu akka dandeenyuuf koriidara baadiyyaa jennee hojii jalqabnee jirra. Akka Oromiyaatti bakka baay'eetti mannootiin akkasii ijaaramaa jiru. Kun moodeela. Abbootiin qabeenyaa namoonni dhuunfaa bifa ijaaramaa ta'een kanarraa barumsa fudhachaa mana jiruuf mijataa ta'e soolaariidhaan ibsaa kan qabu saawwaniif namoonni gargar ba'anii kan itti jiraatan mana fincaanii qulqulluu argachuu akka danda'amu akkaataa kanaan babal'isaa gaafa deemnu fayyaan ijoollee keenya eegamaa waggaa 5 waggaa 10 waggaa 15 booddee jiruuf jireenya uummata keenyaa fooyya'aa hawwiin keenya sunis dhugoomaa danda'a kan jedhu irraati hojiin akkasii kan jalqabame bakka kanatti biiroon addee caaltuu isaanii mana moodeelaa 35 ta'u ijaaranii jiru. Moodeelli kun aanaa kana keessattis godina kana keessattis akka naannoottis babal'achaa deemuu qaba. Hojii kanaaf garuu addee caaltuuf namoota ishee wajjin hojjetan hunda galateeffachuun barbaada. Qondaaltonni mootummaa bajeta mootummaa alatti namoota garaagaraarraa maallaqa sassaabanii uummata isaaniitiif waan fooyya'aa ta'e akkas ijaaruu danda'uun akka amalaatti amala haaraa yoo ta'e iyyuu namni amantummaadhaan aangoon itti kennamee akka hojii uummata tajaajiluuf akka hojjetu carraa argate hundaaf waan toludha. Gaafa carraa argannee uummata bulchinu lafa uummataa gurguruu, uummata rakkisuu, korraapshiniidhaan uummata boosisuu osoo hin taane kadhannee mana ijaarree namoota akka sila laalle kan dadhabaa ta'an gargaaruu danda'uun carraa guddaadha. Akka siyaasaas gaariidha. Akka waaqaas immoo gaariidha. Namoonni aangoorra jiru wanta akkasii wajjanii darbuun hunda keenya irraa waan eeggamudha. Aangoon kun bara murtaa'aatti nu kenname. Abbaan barbaade waggaa 1,000 jiraachuu hin danda'u. Aangoon hin kennama yeroo isaatti hin deema. Gaafa deemu gaabbuurraa gaafa carraan sun argame sanatti nama 5, 10, 20, 100 amma humna keenya jiruu uummata keenyaa tuqnee jijjiirree nus gammannee uummata keenyas gammachiisne uummanni keenya gadadhoodhaan boo'uu keessaa ba'ee eebbaan jaalalaan boo'uu akka danda'u gochuun carroomuu waan ta'eef carraa guddaa waan ta'eef namoonni aangoorra jirtan namoonni aanaa godina naannoo bulchitan wanta kana yeroo hunda laphee keessan keessa gochuu qabdu. Aangoon kun hin deema. Amma deemutti uummata keenya gargaarree hojii seenaaf darbu dhalootaaf darbu hojjennee darbuu qabna. Harki keenya qulqulluu ta'e lapheen keenya qulqulluu ta'e uummata keenyaaf gaafa hojjechuutti kaanu wanta akkasii miidhagu laaluu hin danda'amne. Uummata keenya irra gaafa hatu jalqabnu wal jibbaa, wal boosisaa, wal cabsaa, tokkummaa keenya diigaa akka biyyaatti bu'aa buufachuu qabnu irra hafaa dubatti hafaa waan deemnuuf amala akkasii namoonni aangoorra jirtan carraa argattan yeroo hunda yaaduu laphee keessan gas gochuu qabdu. Uummanni keenyas biyya akka Itoophiyaa guddaa kan ta'e kun naannoon akka Oromiyaa guddaa ta'e kun waggaa tokkotti waggaa lamatti jijjiiruun rakkisaadha.
fedhiin jiraachuu hin danda'a. Humni jiru garuu gahaa miti. Waliin taanee ida'amnee inni humna qabu humna isaatiin, inni qarshii qabu qarshii isaatiin, inni yaada qabu yaada isaatiin waliin dhaabbachuu dandeenye jennaan adeemsa keenyatti jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiirree uummata gammade uummata bakka qulqulluutti oolee bulu arguu hin dandeenye waan ta'eef tokkummaa keenya eeggachuu, nagaa keenya eeggachuu, waan dandeenyuun wal gargaaruu, walii wajjin dhaabbachuu, aadaa kanaan dura ture sana tursiisuu bulchuun hunda keenya irraa kan eeggamu ta'a. Carraan guddaa nu dhufee jira. Bara baay'ee uummanni keenya namoota muudamanii lafa isaa gurguranii eenyummaa isaa, amantaa isaa, aadaa isaa, afaan isaa balleessaa turan sanarraa bahee amma immoo ijoollee isaatiin haa xiqqaatu iyyuu malee wanta akkasii arguu jalqabuun keenya waan guddaadha. Kun itti fufaa akka deemuuf, jabaachaa akka deemuuf waliin dhaabbachuu qabna. Nageenya keenya saffisiisuu qabna. Tokkummaa keenya eeguu qabna. Amma dandeenyetti hojjechuu qabna. Naannoon kun biqiltuun dhaabbatee jennaan magariisa babbareedaa ta'e furuutii dabalatee arguu waan danda'amuuf amma danda'amaa ta'e qe'ee keenya eeggachuu, magaala keenya eeggachuu, mandara keenya eeggachuu, waliin dhaabbachuuf hojjechuun aadaa keenyaa ta'u amma lubbuun keenya jirutti harka keenya laphee keenya qulqulluu goone ummata keenya jijjiiruuf tattaaffii ni goona. Isinis jabaadhaa, waliin taanee biyya keenya jijjiirraa. Ayyaana gaarii, baga gammaddan, baga waliin gammanne jechuun barbaada.